Sudaan akka geenyeen hunda dura daangaan uummata qabsoomnuu fi eessaa akka ta'e murteessuu qabnaa jennee kaane durumarraa kaasee sagantaan siyaasaa keenya lafti Oromoon irra jiru kan Oromootii jedha. Hanga mootummaa ce'umsaa seennutti kaayyoon keenya biyya walabaa ijaaruu waan tureef hojii kaartaaf dursa kennine. Yaadni kun kitaaba obbo Leencoo Lataa jireenya qabsoo jedhurraa fudhatame. Kitaabni seenaa imala qabsoo jaarraa walakkaa qabsaa gameessa obbo Leencoo Lataa irratti xiyyeeffatu eebbifameera. Saganticha irratti hooggantoonni hojii mootummaa federaalaa fi naannoo abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee jaalleewwan qabsoo keessatti obbo Leencoo waliin turan firoottanii fi maatiin isaanii akkasumas keessummoonni waamichi taasifameef argamaniiru. Kitaabichi Zuufaan Urgaan kan barreeffame yoo ta'u afaan Oromoo fi afaan Amaariffaan dubbistootaaf dhiyaateera. Barreessituun kitaabichaa Zuufaan Urgaa kitaabichi yaadama siyaasaa fi gumaacha obbo Leencoo Lataa qorachuun kan barreeffame ta'uu himuun dhaloonni kan darbe yaadachuun har'a taa'ee kan egereef qorannoo garaagaraa akka taasisuuf shoora olaanaa qabaachuu himteetti. መጽሐፉ ዛሬ የደረሰበት ደረጃ ለማድረስ ሰደርካ kitaabni kun irra ga'e kanaan ga'uuf obbo Leencoo waliin waggoota 3 cichoominaan hojjenneerra. Afgaaffii yeroo dheeraa baay'ee dadhabsiisaa ta'es taasisneerra. Kana keessattis obbo Leencoon dhiibbaa umriin dhaqqabsiisuu danda'u osoo hin mo'amin akka dogoggorri hin uumamneef odeeffannoo dabalataa naaf kennuun kitaabni kun guutuu akka ta'u taasisaniiru. Kitaabichi dhaloonni seenaa qabsoo obbo Leencoo Lataarraa kan darbeerraa baratee kanarraa ilaaluun boriif hojjechuuf qorannoo garaagaraa geggeessu Geeyoolaanaa qaba. Sagantaa eebba kitaabichaa irratti mariin paanaalii kan geggeeffame yoo ta'u marii kanaanis obbo Leencoo Lataa nama dirqama qabsoo itti kenname qormaataaf osoo hin jilbeeffatin raawwachuuf ga'umsa qabu akka ta'an hayyoonnii fi qabsaa'onni waliin turan Dr. Diimaa Noggoo fi Ambaasaadar Leencoo Baatii himaniiru. Hojii itti kenname hunda nama hojii koo jedhee hojjetu hojii dirqamatti kenname nama guutummaatti raawwachuudhaaf tattaafatu. Dirqama qabsoo keessatti taquunnamee kan kun hojii koo miti kun hojii kooti utuu hin jedhin walumaa gala waan qabsoon isarraa eegu hunda nama hojjetaa turedha. Uummanni keenya hundee isaatitti akka deebi'u oromummaa isaa akka deebisee lalisu gadaa isaa bakka inni du'erraa akka kaasu ideolojii oromummaa kana babal'isu afaan keenya babal'isu irratti xiyyeeffatanii adaduma deeman kanaan kun qofti gahaa miti. Uummanni keenya community siyaasaa ta'uu qaba. Political community ta'uu qaba. Jaallan obbo Leencoo Lataa sagantaa eebba kitaabichaa irratti argaman keessaa obbo Amiin Jundii fi obbo Dhaabaa Guutamaa walqixxummaan lammiilee biyyattii keessatti akka mirkanaa'uuf obbo Leencoo Lataa adda durummaan nama qabsaa'aa turedha jedhan. Itoophiyaa keessatti immoo sirni dimokiraasii dhugaa kan sabaaf sablammoonni hundinuu mirga keessatti qabaatan uumuu keessatti immoo nama qooda guddaa taphataa ture. Kana immoo beekumsi akkasii kan dhufuuf akka amma jedhame kana sigalee yaada mormuu yaada amantii wal amansiisanii waliin dalaguu irratti waan amananiif yeroo hedduu politikaa Oromoo keessatti illee ta'e Itoophiyaa keessatti illee chaartara tumuu irratti haa ta'u biyya kana kara biyyatti jijjiiruu irratti illee haa ta'u qoonni isaan taphataa turan karaa nagaatiin nagaa waan jedhu kana durarraa kaasanii qabsoon isaan geggeessaa turan waan nagaa jedhu kanatti amananii Itoophiyaa keessatti illee akka uummanni keenya uummata birootirraa ol dabree jiraatu osoo hin taane walqixxummaadhaan Itoophiyaa keessatti waan nu malu argannee akka jiraannuuf qabsaawaa turani. Kana ammoo osoo lubbuun jiran arganii jirani kun nu cufaa'uu nu gammachiisee jira. Obbo Leencoon akka qabsaa qawwee qabatee mirga uummata isaatiin falmu dirree irratti falmu duwwaa